Nyaata kee jibbeetiin jira. Akkam maal sitti ta'ee nyaata kee jibbite? Nyaata kee jibbee. Harkaa kee jibbee. Ayee harkaa tiyya jibbi nyaatni maal si godhee jibbita ree? Yoo inni si jibbeetu akkam goota ree? Dirqiin mana toloofatta. Jiruma tanaa jibbeetiin jira. Amma lubbuun iffanni siffanni si nagooti kun akkuma agarta kana waan. Amma sagalee haadha duuba maal mura bisi godhe? Amma amala sagal maal itti godhee baalmaan kiyyaa malee hin fadhu. Abbaa ilmaan keetii ta'u akkanatti si dhiisee haala deemuu irraa dalayda. Irratti waliiti ilaal yaa habiibi kiyyeessa jirtaa bakkuma jirtu naa himi deeniituma sossobii kaanii jiraami akka dhiira irraa gabbuufatan. Akkasitti irraa gabbuusa kaanii laallamee bakkuma isiin jirtu sammuu deemee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota fi hordoftoota kiyya. Alhamdulillaahi nutis fayya qabna isinis nagaan jirtu. Kunoo Rayyaanillee akkanatti abbaa isaa eegu jira. Har'a ganamaan kaanee laaqana goonee waan hunda kana dhidhiyeessee osumaan gadi hin bahinii laaqana nyaannaa iyyuu ni yaaddoo sabaatis. Ka'ee kute mee namni tokko tokko gorsaadha, namni tokko walitti naar hin jirru, walitti aarree namni tokko karaa deebi'a. Laaqana osumaan guri jiru osoo warqoo kun guyyaallee akka dhaabbatee si eegaa iddoo abbaa jaalata nama hundarra abbaa caala nama hundi caala abbaa jaalata kun akka dhaabbatee abbaa eeguu jira. Rayyaanillee akkasuma isin ijaa bilbilallee kun itti bilbilee ni jira hin kaasuu qorannoo kutee hin beeku. Mee isinillee namni tokko tokko qaba gorsaatii bilbilaa fi wanni kanaa kun hin ta'u karaarraa deebii jaani. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya jirra jirtu. Kanatti laaqana kunoo hedduu taa'amnee kana laaqana goonee qopheessinee jirra. Osoon amma osoo laaqana godhu jiru yaaddoon as ture gadi hin bahinii hin fagaatiin jeetiin hin ture. Osumaan akkas jiru amma nama keessa irratti hin quba qaba. Amma mana hin jiru hoggaan laaqana dhiyeesse isa barbaadu inni mana hin jiru. Karaa inni hin beekne bilbila irra bilbilee karaa neelaa hin kaasu. Kun hoggaa namni hamteettaniin arrabsitan akkanumatti harkaadha. Isaa jecha irra akkanatti taabame. Akkanumatti dhiisee osoo maal godhu jirtaa wajjin bilbila neelaa kaasuu dide. Mee ammallee kun laalaadha irra dawwaleetiin bakka jiru gaafadhaati nafaana tura. Yalla bismillah. Yoo har'a fardeessas jalaa kaase gaanii laallaa hiyya. Tokko meeqaan bilbilu jiran? Hello? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Maali eessa kutte laaqana nyaannaa gadi hin beesin hin jenne? Laaqana nyaannaa gadi hin been hin jenne? Laaqana maali? Laaqanni ka maaliiti dur? Maal qaba dammas? Eessa jirta laaqana nyaanni jeetiin bara si eegu jira. Anaatu anaa wajjin laaqana nyaatta? Eenyu wajjin nyaanna ree? Galatoomee. Hayya ammaan tana dafii ol deebii laaqana dhiyeesseetiin taa'ee si eegu jira. Ijoolleen sangabbaan keenya dhufnu hin nyaannu jettee tatteessee si eegu jirtu kunoo. Ijoolleen hangabbaan keenya dhufu hin nyaannu jettee tatteessee si eegu jirtu dafii ol deebii. Itti kan nu leentu ijoollee. Akkamitti udeentu beekta kan? Haa? Dhufuu si jee. Hotu jina yantu baba kadi. Dubbisi ka. La baba. Baba jika. Hello baba. Askatu nata nana. Nama maaliin dhufaatii nyaata? Nyaannu jina gadirta. Nyaata ngadirtu. Kun dhufaatii nyaata nan eegna. Tenya seeni. Tenne seegna. Nyaata nyaata. Hayyee gaa yoo kun ijoolleen hin nyaanne jettee jirti nyaata gadi hin naquuti dafii ol deebi'i. Eessa kutteree ammaan tana jee ol deebitee gadaa nyaatamu hin nyaattu laaqana nyaatamu hin nyaattu. Bakkaan itti kute maal si galchi? Nyaatu laaqana fedhi. Maali qaalitti edaa bira kutte? Maalaaf hin deemu. Eh? Maalaaf hin deemu. Tuba maali jinni hin beeku maali dafii ol deebiree laaqana godhee sitti ayisee eegu jiraami. Ifi maafi nyaadde laanu kophaasii nyaata dila kana nyaadda. Deemuuf hin deema nyaata godhin manaan hin jiin. Amma nama biraan jira. Nama biraan jira ayyee dafii ol deebi nama kan bira eertan taqaalituma bira kutte. Dhalatti kam? Ta'uma deddeemtuun kaa. Lakkeen achiis hin jiru. Duba eessa bikkee deemtu kun ol deebitee gadaa nyaatamu hin nyaatu laaqana nyaatamu hin nyaatu. Mana nyaataatiin nyaatu jira. Mana nyaataa kan nyaanni kan mana godhame kun maal? Nyaata kee jibbeetu jira. Akkam maal sitti ta'ee nyaata kee jibbite? Nyaata kee jibbee. Aya. Harkaa kee jibbee. Aya harkaa tiyya jibbi nyaatni maal si godhee jibbitaree? Nyaata ati hojjette hin fedhu. Keenyu hojjete feetaree? Amma ol deebita moo hin deebitu? Dubbii hin beeku malaa fi narra. Akkam dubbii hin beekne? Dubbii beeknaa nu haasoo jirtaami? Laaqana nyaanni nyaata si bilbileeree hoggawannaa laaqana godhu jirtu ni gartaa maaliif kaatee badda? Nyaadhu laaqana. Kunoo daawwattoota hordoftoota keenya ni gartanii nyaata kee. Isaa achi goonee dila kana nuti dhalaadha akkamii kophaa nyaanna? Intaleedaati jee hagabbee lolee kee deemaa. La hoggaan laaqana hoggaan alwaadaa seenee nyaata godhu jiru ni harkaami. Maaliif kee kutaa? Nyaadhu khalaas. Khalaas gaa nyaata isinummaa nyaadhaa khalaas nyaata akka dila kanatti laffee nyaanne. Nyaadhu khalaas. Isaa hojii maleekaa taatamoo maal taata? Wayi. Hoggaan nuti nyaata kana godhu jiru ni gartaami. Maaliif dhiisee kutaa? Dhalaa ammaan tana dhalaa jee gabbee gisa intaleedaa qalloosee akkasitti morma lukkuusan ta harka akkasii as laaltee ta harka haanxiisan isiisanii jecha kute dubaati maaltu nyaata isaa jecha si dhoorgame. La nyaanni ani yoo jibbe nyaanni maal isa godhe laaqana kana isaa achi kanatti taabee kan deeseemi. Bakka isiin jirtu. Silaa agarree kaayida irraa dhorkin silaa agarree jiruma tanaa jibbeetin jira amma lukkuun iffanni si nagooti kun akkuma agarte kana waan fedhe yoon godhe maal rongooni min rongooni jeetuma dubbii na kadhata khalaas. Maammadoon sagalee haadha dubachisaa maal murabbisi godhe. Amma amala sagal maal itti godhe abbaa ilmaan kiyyaa malee hin fadhu. Abbaa ilmaan keetii ta'u akkanatti si dhiisee haala deemuu irraa daleeyda. Haybee isii hamtuudha. Isii hamtuudha jedhu. Yoo inni si jibbeetu akkam gootaree dirqiin mana toloofatta. Dirqiin mana toloofatta. Osoo dirqiin ta'e nyaatuma yoo nyaate yoo nyaanni maal isa godhee jibbaree. Inni ilmaan isaa kanaa hin laalle arraan tana. Ilmaan isaa osoo hin laallin ala ala gabbeemi aboo intala nadhittii san yooniin ani sii dhiise bakka isiin jirtuttiin irraa caccabsuu jira adda isaa. Silaa jiraattee haa. Silaa agartee bar bikka isiin jirtu yoo agartee irraa daleeydamu akkam. Ati ammaan tan akka gootu si himume. Akka bitiin godhu. Irratti waliitii ilaali yaa habiibi kiyyeessa jirtaa bakkuma jirtu naa himi jeeniituma sossobii kaanii jiraami akka dhiira irraa gabbuufatan. Akkasitti irraa gabbuusa kaanii laallamee bakkuma isiin jirtu sammuu Kan bilbile waan hin bilbilaa miti. Bilbilee kan macifatee kan sammaa booda bilbilli isaa hidhaa jiru hin bilbilallee ni cufatanii beektaa miti. Maa beekif ta'a baree mataan dhukkubee jiranii. Hin bilbilu. Ayi anis nyaata nyaadduuti feetan ganna qaadaa feetan nyaaddaa feetan akka gootan akka feetan godha. Wayi akkam jechuudha gaa feetan. Akkana gaa akkamiin godharee. Qadhaa isaa jettee jiddaa. Egaa akkamiin godharee. Nyaadhaa isin ayyaantu. Nyaadhaa ayyaantu achi si qaadha. Kunoo ilmaanis dhorkite haa. Ani dhorkee bari isaa dhorkee. Namni tokko nyaata hoggaa taa'ee yoo kabajaas jallee qabaachuu baatu nyaata kana kabajuu qabu moo akkam dhimmata kana. Inni nu dhiisee deemee gaamaan goonaree. Atis kunoo akkuma isaatitti isaa jettee kunoo maleekaan taane inni fadoo alaa nyaatee dubbatee dhufee quuba siin jaa. Haidila kana taabee hoggaan alawaadaa deemee seenu san hin seeninii an deemuuf hin deema manaan hin jiru. Fadoo alaa nyaata maaliif beektaree isaa. Nyaadha ayyaan tooraadha. Nyaadha kottaadha amma. Nyaadha. Nyaadhu een. Halas jibbeetin jira nyaata kana. Nyaatuma kana jibbite jechuun walumaa gala isaa hojii jibbita. Eeywa. Akkam jechuudha gaafa. Akkam jechuun maali gaa namni tokko taabamee hoggaa akkanatti nyaadha kan tooraadha. Ijoolleen ijjittee jirti. Akkamiin godhamee ayyee akkamiin godhe jettamee? Nyaata dilaa kana qisaasa goone nyaanni kutuu dandeenya. Abbaan nyaatee jira nyaadhaa jee ijoollee. Abbaan isaanii kunoo akkana gabbeessi dhiisee deemee tabiraati wajji jira. Aboota namoo ah dhiisiiti nyaachisi ijoollee. Nyaadha ayyaantu. Ijoollee nyaadhaa boodanii beelotanii. Nyaadha maayyee nyaadha. Nyaadhaa laaqana. Irra booda nyaadhaan nyaadha ayyee. Shaaxira hafa ijoolleen tishi. Oromiyaa. Yoo kanuma taate haa yoo namni kanuma jiraate meen ilaallaa haa. Akkuma kee kanaa Bikka inni dhaqu akira bikka inni dhaqu meen ilaallaa haa yoo rabbi jedhe. Akkuma keetuun nagarree isaa jettee laaqana diddaa mi'aati. Ee maaliin godhan farooni? Ilmaanuma kee kanaa nyaachifattee yoo nyaachifatte maal rakkoo qaba mi'aati. An nyaachiseetiin jedhe ilmaan nyaatanii garuu hin nyaadhu. Hogguu akka diddee duba suma tanaan laaftuudhaan madadhaqqeedhaa akkana deemee alaa illee tabiraati hojii deemee mataa ammaa nyaatee quufe nyaadde quufe siin jaakaanni. Akkamiin godharee? Akkamiin Hin nyaatu bar maxaamaa beekaa jira. Maxaamaa hin nyaatu ati hin beektu meetti dhiiseti. Beekaa jira. Akkasiin jaa. Nyaata Isii saniitu fuudhee deddeemee bakka fedhe geessitee amma gaadha Nyaadha ati immoo nyaata nyaadhu. Nyaata nyaadhu nyaatu nyaata Akkam nyaata ogummaan nyaata? ganni dhufu bootumuu nyaanna nuti dhiisu nurame. Amma waa'ee isaa kana irraa cimime mataa kana. Mataa kana rukutu jiru hin nyaatu wala. Amma agabuu dhufee booda maratees taa'uu taa'amee ni garte. Amma nuti nyaata takka aaree amma gannaqee takka nyaadhe as agabuu taa'uu deemu. Duba waan ati hin nyaanneef nuti maaliif nyaannaa horee? Nyaadhu nyaadhu. Nyaadhu jettee ustee. Amma booda dhufee maratee agabuu as taa'uu deema. Wayii ati tunuma gowwaadhaa bara. Akkamiin nyaata hin nyaatu ni beekaa miti. Hin nyaatu. Hin nyaatu nyaata mana kanaa malee alaa nyaatu. Akkuma dhugaa sanii yookaan akkuma fidanii mama kaddumatan godhe yookaan asuma sana. Laa makaddaa ana jaarsa kiyya na beekaa mee. Ati hin beektus mee. Nyaata kana hin nyaatu. Ati ammaa tana. Ati ammaan tana haa yoo Akka nyaata tariyaan. hin nyaanne yoo waan takka hin jenne isaa jechaa jettee agarteemi. Faayidaa siin qabu jee nyaattee darbattee gabbattee babbareeddee yoo deemte jaarsa keetilleen si fa'a. Laa gabbinaa miti. Gabbinaa miti. Gabbinni faayidaa hin qabu mee dhiisa. Hin nyaatu bara. Mee intala qalloo seesarra bileen isin. Laa anumaanii sodaachisuuf fide malee hin fuudhu hin fuudhu ijoollee isaa dhiise. Anumaan sodaachisuuf Ati ammaan fide. tana viidiyoo tana duba. Gadhiisu kan jira haa Ee gadhiisumaaf hin kaa'imee xiqqishumoo garaa garaa. Siyaasa jechuun miti mee daawwattootuma hamtuudha saadaan jettu hojjaan kana mee haalaalan isaanis mee wajjin. Anaa hamtuudha yaaddoota hamaadha walumaan agarramee. Hay nama osoo nyaata godhu na arkuu akkana nyaata dhiisee. Anis laalee sin arku. Silaa hammeenya isaa qabaattee nyaata kanaaf waa hunda gootee teessee eegda. Mee uummanni isaan hojii arku jeetuma bara. Hogguu inni si nyaadhu siin jee ati akkuma garaa qulla jira Hin nyaatu hin nyaatu wanta kan tuqu banni hin beekaa miti. Amata meeqa hojii irraa mee? Gaaduma bee nyaata nyaata. Agamumas ta'a malee. Ajaa'iba. Hmm? Ati ajaa'iba nama nyaatee alaa quufee dhufe akkuma keetii. Hin quufu hin quufu yaada ana hin nyaatu. Hin quufu. Hin nyaatu amma agabuu jira mana beekame. Amma silaa inni cufata malee ittiin deebisa.